Maal? Maal ta'u jirta? You know how much I love you, Leemmoo ko. Nan gangaladha kan. Maalirra baatee gangalattaa? Sofa. Moo algaarra wayyaa? Mee mee lafuma gangaladhu. Soofa irratti naan jaasa. Mee lafa gangaladhu. Soofa irra baatee gangalattaa. Naa maalirratti nan gangaladha? Lafarratti gangalattara yoomi as soofarra gangalachuu eegalte na bira gisee dhuftu soofaan gangalatta. Aslii bira gisee dhuftu sibiintoo irra si deemsaan oolani. Ka'ime anis akkuma isaanitti si adaba. Hai, Maalirra gangalattan jaani soofarratti hin gangaladhaa ol bee meenuma gangaladhu lafatti. Qo'aan understanding innaat. Homaa homaa tokko hin cinqamin Midhaan gift. laala soofarratti soofarra gangalata inni soofarratti jaasa. Maqaan fuun tolu bar soofarratti. Mee maqaa fuun tolaa? Tolu bar waan hin tolle. Leemuyyee bareedduu koo. Wallaahi leemuu miskiina. Thank you wallaahi leemuyyee goddaamaa jirtan dura. Bishaan qabammoo kun. Arra hiree dhabduus boru hireen teeti. Arra guyyaa dhabduus boru guyyaan keeti. Arra tuffatamtuus oli bakki teeti. Teeti teeti teeti. Jireenyi kun keeti. Tolchi abdii teeti. Eegi guyyaan keeti. Eegi guyyaan keeti. Eegi guyyaan keeti. Ka'ii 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 if keessaa bahi ati nama kan addaa tahi gatii fi godhii meefiif if kaayi kufteen ciisinii qalbii. Jabaannee wal jabeessuu waliif dhaamna hundarraa khayriin baatiin kun qabu caalaan isaa xumurarra. Warra rabbiin milkeesse kurnan gara dhumaarra kan halkan isaa tokkittiin caalu baatee kumarra. Khayrun min alfi shahr kan jedhu qur'aanarra rabbiin nuuf isaa kennu hidhee guyyaa sanaarra. Yaa ilaahii gararraa qoonni sun nu haa ga'u. Wa mawlaahu rabbii shariika hin qabne silaahu. Ahkaama isaa ulamoota keenya haa gaafannu. Fadaa'ila isaa waliin jararraa dhageeffannu. Maalummaa ji'a kanaa beeknee haa jabeeffannu. Ramadaanni leenjisaadha kan ittiin qajeelfamnu. Akka baatiiwwan hundaa ibaadaa bareeffannu. Akkuma qalbeeffannu wal yaadachiisaa taa'uun. Wa mawlaahu rabbii. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Si jallattu lubbuu qabii hidhi sabriin sabrii dhabdee baddee daangaa diin hin dabrin addunyatti wartu irraa galta abrin. Biyya baateen baatu si eeggatti qabriin biyyaas teesseen baatu dhufuuf jirti qabriin hedduu namaa qabrii dagachiifte faqriin sodaa faqrii malee sinqii dhabde qabriin jajjabaatte amriin duniyaa caalte diinii isan dibduu tonoo annullee nun dibinii. Biyyayyuu tan duniyaa nu yaachifte amriin yaadaan qalbii dhabne nu jeeqamte surriin jireenyi jabaate qaqallatte birrii waa bituus dadhabde qalqii dhibde sirriin hadhaa jiruu mi'a deema taate sibriin hadhaa jiruu mi'a deema taate sibriin uffachuuf kun godhan diidam caalte jibriin tan nyaatanis daran samii seente firiin. Akkami jiraannoof nu yaachifte amriin lubbuun kokkee geesse dhabamte boobarii yayyiin karayyaate nu seente girgirin manaa bahuu nafte dhabamte shirshiriin darmaan dachii guute jabaatte wirwiriin karaan bubbaa badee baay'atte zirziriin dafkaan bulaa dhibdee bittaa fi gurgurin tansaa gadi hirkatte hin guutamtuuf qoriin ilmaan namaa sooraa heluus kan saoriin tansaa beelaan bultee kan soomanan furin daddafaa qooda fi dirmadhuuf hin turin laaltee ijaan gartaa hattuu harkan murin garaa dachii galchee duyda sirran turin hiraaba nu dhorkee nagaan ooleen furin gurra guutte guuriin fasommun umyunii isan dhibduu tanaa nullee nun dhibinii yoomiyyuu raajumaa hojiin rabbii guddaa yaa jiru addunyaa galma yaadaaf gaddaa namuu sirran turu dafuu turuun badaa maaliif gargar goote wal caalchifta daaddaa gariif garee bante garii galte tuyda kaaniif haadha taate kaaniif isaayyata kan firraachi qabda kan feete fi qabda kan taateef ibte sirkatee gammada kan ta'uufii didde taa'ee yaadee gaddaa afaan isaa hoflus garaan isaa madaa laata yoom taateef. Dubartiin ala dalaydee biyya arabaa dalaydee fiddu haraami jaaniin. Haraama jedhan ustaaza masgiidaa fi minxaafii gurguddaa kana lama sadi bitee bitee haraamaanii fudhachuu bitanii nama tokko tokko firaachisee garuu haraama jedhanii maal bitu. Haraamni hin jiru boo haraamni yoo ati haraam dalaydee fidde haraami horiin san horii san ati halaal dalaydee yoo fidde halaali si galee horiin kee halaal taanaan abbaa keetirraa sadaqaa baasuu dandeessa masgiida gargaaruu dandeessa hay dubbiin dhuftee meelsa akkas. Inshallah. Ustaaza gaafii lammaffaa abbaan sun dhibee onnee qabanii onnee kana keessa dhukkubaa soomana hin danda'anii ammaa bishaan dhuganii soomana soomanaa dhufee isaanii dhukkubsattee dhibeen itti jabaatte takkaa taatee guyyaa lama bittaa irraa soomanii ummaan tiyya sadaqaa gootee nama 60 san nyaachiftee ani immoo soomana achuma kii soomee irraa kafalee akkamiin. Umaatii matillee eegarraa kafalte eegarraa soomante waa takka maasha Allah rabbi sirraa jaalata. Sadaqaan kun yani isaa miti yoo isaan irraa sadaqatan. Ni ta'a uma uma sadaqaan ati irraa sadaqatte ni taate ni taate ni taate rabbi rahmataa godhuuf abbaa keetiif. Yaa milkii Ramadaana keessa abbaa feere rabbii milkeessa mee du'aa'ii kadhaa jabeessa. Yaa milkii Ramadaana keessa abbaa feere rabbii milkeessa mee du'aa'ii kadhaa jabeessa. Barfuudhaan jannataan banamaa ka azaaba martuun cufamaa matootiin shaytaanaan hidhamaa. Barfuudhaan jannataan banamaa ka azaaba martuun cufamaa matootiin shaytaanaan hidhamaa. Awwalli isaallee rahmataa ka jidduun isaallee magbiraa gabroonni keessi booyaa jira. Awwalli isaallee rahmataa ka jidduun isaallee magbiraa gabroonni keessi booyaa jira. Rabbi hoome nun hongessinii akkanaan nun ifaajessinii akiraame nun seenessinii. Rabbi hoome nun hongessinii akkanaan nun ifaajessinii akiraame nun seenessinii. Akhirii isaallee itkiidha achi keessa milkiin hedduudha mee jabeessa kadhaa rabbi. رمضان كان كيس ملكه يا رب نتايس رمضان كان كيس ور ملكه يا رب نتايس آمين يا قاري يا رب نوخن بكم سبريدا يا رب نوخن علمي حقيقة يا رب.